يا بريد تلا سراين كبمي يرفو قلقلة حركة بتاعتي ما خمر كاس كبدي أتجرودي يا في مال مناد سجالة چونكي يا وني تاتيف بدي أنا ومان كبني ورقاني قدي جريني في فوخك عليه خنا مسكينة جالني في بابنا فتنا مي مالتو ناف ملا دوغان سجالة دي وصوني سيادو هنگرتو قلت دي أتي يفون دنتيني يا مجا مسكينة مالي في الدبل تسنقبان فينا إجيتو سمالي هنگرتو آن برا دوان لكوبكو سمار كجيرا جيرون سدا برا دوان نارا جيرا أندري سمالا ينفر مسكينة يوني في جبتي روكي برخينا مال تاتي عبد الله كي نارو آگم مچون قبدو إيسان نراغم مدا غرانك يمدا كبيني أررقي أكل لفبدا osotaan gaafannu taqabnuu dhabne gaafiin jimaa argee maaf deebisaan qabne تا انتو كنا جماع أررقي تانون دبتني فرشو في حركة rakkoo hawaasa keenyaa yoonii furtan fura harargeen jimaa malee barshoodhu iddee waliin hin tumtu qaruura يا جماع أررقي اتتي قفو خنقلات مانك لفرسينا خفو sitti olii yenne yaa rabbii tokkicha akka gootu godhi sangaa fi dibicha abdullee maashaallah hidhiyoo tana hedduu takka gabbatte mallaa hunda baaftee miti أتن دقين يديوتنا سيلان دقو جرا رادتي يسني دليبر raadetee tam abdullee رادتي ينبيتو دي تنبرا دين قداجي بچاقيتي وجين باللسن eemmaa yaadadde raadetee diimtu sanii yoom dhalte ايقا دلتا تربان لما جيسه heerumteetuma dhalte fuudhamaanu yaamina جي بچاقي بالاقي وصو بيتو واي رادتي يانا قافتا براتو تبرنوتا خينيا كان الراجل كبون درتي كان كليسا برنة اينيو نيادة چيسا sayaa barsiisaa keenya atuu kanu barsiisu yaadanne maal irraa nu gaafatta بوموچا دين باي كلاسي تيا deembayeetuu kilaasii qabdaa miti kilaasiin ta mootummaati mee yoo ta'e taate waraqaa gibiratti kabaltee fi kaartaa manaa fidi روبسان كي ياما ميكاب بي برتي رفته ee baabaa kiyya مال برتن har'a afaan amaaraa barannee dhufne ماتارا قبرتن جناني سين افاني رانو الجل قبدني فنيانا مارا ويوم برتن abdullee harree isaa dhufte mee gattaa himadhu waan dhufteef بيكسي سين بافتن ارگيدين درگو مورو فيقا beeksisa baay'ee baafne sankee isaa kamne kanatti dorgomuu dhufte قنمني افان انجلفا بيكتن يوكين افان فرنجي بيكتن جوسنين درگو مورو في afaan faranjii ni beektaa duubaati اينين بيخا افان فرنجي قنو مكا افان كينياتي افان كينيرا دي مارا ملي وين مريبا mee haasawii akka beektuun si laala Every boy can cross B plus me right. We can turn the term around the weekend term the right to America. Both class the term right through. माल ताते मुंह में मालूमात कर सिफा जासे dhiisii haalaqa takkallee nu dalaguma rabbiiti मुकर्रा गुफ्ते lakkii mukarraan kufne qawweetu na dhawe इफी रब्बी सिबासे भी maal na baasa na keessa baatee biyyiitiini मुंह में कहीं नमा वल मरमिनेती दिरेदावा गंदा लगा रहे थी गंदा खमी तो आना ganda laga looniiti kaa ati hangana hin beektu मुंह में आती हो मुमक्का पिया भरते
akka kenna seete gabare an biyyaan hin beekne hin qabu mee Itoophiyaa tana keessa biyya feete na gaafadhu. Finfinnee wani beeyta takkaa deeyte. Huy Finfinnee asii tana baan taate an dhaquu bira kuteetiin hospitaala isiitu siree ciisee jira. Hanguma si dhukkubee kanatti biyya kabbarte. Khairumaaf si dhukkubee ukaa dhukkubee zoora. Akka nama bashannanaa dhaqeetti biyya barte. Abdullee duraan kofalteen nullee kofalchiifta dhiyoo kana eegi namni ilkee sirraa cabse koflu dhiifte. Kofluun hin dhiisee bar. Maaliif kofluu dhiifte? Warra ilkee sirraa cabse saniitu ilkee sin dhaabini. Lakkii ilkeellee naaf dhaabanii. Eega siif dhaaban kofli gaamne ilkuma siif dhaaban tanaa akka dalayduu laala. Dhiisi waan saniitillee ilkeen tanaa dhaaban tanaa turra bareedduudha. Hoomaan sodaadheen kofluu dhiise malee. Maal abbaa keetii sodaata duuba ilkumaan bareedduu taanaan. Wanni sodaadhe ilkee tanaan orjinaalaa si dhabnaan Somaaleelaandi dhaqee bite. Iddoo itti nama sakattaan sanuu maaksii kaardee akkaan itti shawwadee dabre naatu beeka. Amma yooniin kofleree Abdulleen ilkee qotorbaantii fide jaanii nan tokkomani. Namni jimaa keenya qabe tanaas waan dhiisu dhiifama naaf godhi ganaas hin kofalchiisu. Muummee liqii xiyya sayyoom naaf fidda. Abdullee baatii irrattiin sii fide siin hin jenne. Baatii bira kunnee bar baatii fi torbaaniif yaana maal eeyda? Keeyri duruu baatii keenye yaaboo guyyaan akkamii akkas fiiga. Qananiisaa bira kute. Suutamaa nyaanne intala ati dhala moo hiraata nyaanne kaleessa galgala. Boo maal jette dhiira akka beeraa hiriyaan ta'e pirofeesaraa fi dookteera. Ati ammoo kushiinaa keessatti shufeera. Yoo barnoota anumaan baradhe hojii tana seenuuf anumaatu beeka hangaan rakkadhe. Hojiin dhiira fakkaattu sibiilaaf bayyaddi tun dalagaan nadhoo anumarraa tolti. Osoo dhufte taaddaa irra iddoo xiyya seenuuf mokkorachuuf carraa. Dhiirti hojii dhabdee nu dhiphiste keenya wayin nama shawarse qaaleensi jireenya. Yaa Abdullee keenya bakkaan itti deemu karaan na jalaa bade na agarsiisuu ni dandeessa. Karaan eessa si jalaa bade duraan wajjii haa hojjirtanii osoo ati maal gootu si jalaa bade eenyu si jalaa fuudhe. Abdullee maali qorannoon akkanaa waajjira poolisiin jirru. Ati karaa si jalaa bade wanni na gaafattuuf maali? Abdullee si jalaa fuudhe siin jaani. Abdullee bar wanni si gaafachuu jiruuf ansi malee nam tokkollee magaalaa tana keessaan beeku. Karaa hanga kana na agarsiisuun akkamitti ulfaatte yaaboo na agarsiisi taa'i. Muummee keenya silaasumaan garsiisaa istii maal naa gootii miti bar wanni na ulfaatteef dokteeraatu kaleen na dhukkubnaan waan ulfaattu hin tuqinnaan jeefi. Boo karam deemta mucaa warra jalaa baddee deemta. Kara suudiitiin deemu deema. Suudii maal godhuu deemta? Jireenyaan shawwaduu deema. Namni biyya suudii sanin maaluma dalagasa hoggaachi dhufee dukkaana haa bitatus tujjaarummaa keessa dukkaana haa deebisaan fudhatu. Dooktar biyya Saudi Arabiyaatti hooluma faa'uutti sinan 40,000 harkatta maallaqa Itoophiyaa. Isaanin narraa harkataanuma anuu ka dokteeraa asitti hanga isin harkadhu keef irraa achi dhaqeenii soolaa tiisu. Akkaan tujjaaree akka isaaniitti deebisaa hunda dukkaana dhiisutti. Dooktar Daabikaa dooktar Oolaan ta'ini nuti gabaabaa keenyaa soqee kara biyya namaa ichaa jirra. Ati eenyu ilmeen diddiruu si hojiitti seene naamusaan dalagaa deemaan dalaganne. Muummee maaliif dhufte? Rakkoo jira rakkoo ta'e maddoqa.
Rakkoon dhabamteetteeti an dhimma biraatiif hin dhufe malee. Akkan dhabamne nutis ni beeyna. Dhimma dhufteef sani madduqa. Halagaa biiroo teetana keessa iddoo hojii kitabanaa tokkotu jira jaanii achirra maanan qaxarre. Iddoo kamii jira siin jaan? Iddoo gorsaa keetii. Booddee masii maaliin balleeyseeyin si qaxaree na gorsitaa miti. Maali Abdullee jabdummaan irraa hanga biiroo xiyyaatti si fidde tun meeqattaa hinaa odeessi. Dubbadhugaa maaliif callifta? Rabbii nun handiisu ayyooniin callise masaajida rabbii isinii bukkise. Masaajinni keessan pilaanaan alaa kaayyoon nu jiksineef guddisuuf magaalaa. Masaajida jiisuuf biyya siif guddisa amantiif mootummaa wanni oli buusa. Taa'ifittiin tuttuqinii waa'ee siyaasaa firii takkaan si gahaa xiyyitii rasaasaa. Siyaasaan nu seene nuti hin seenne siyaasa amantii tuttuqnaan hin sodaadhu rasaasa. Geeriin karaa rabbaatii yeroo gala kaatu islaamummaa tuytee atis na jaambaatu. Biyya teenya Itoophiyaa keessatti namoonni hangi isaanii hin beekamne farshoo dhuguun farshaanuun qalbiddi keef guuruun miskiinummaa irraanfachuun abbootii qabeenyaa ta'uu isaanii itti gaafatamtuun farshaana Itoophiyaa aadde Arakeen gabaaftee jirti. Shiftoonni dhufuu kan mana hidhaa Kiitii keessatti to'atamanii turan kaleessa yeroo barcaa mana hidhaa cabsuun erga ba'anii booda Inspeektar Libaanatan to'atamuun barcaan osoo hin jeeqamin mirkaanaan xumuramteera. Waggaa kana sababa roobni gahaan biyya guutuu roobeef hanqinni bishaanii waan hin jirreef namoonni mana suuraa qabdan suuraa erga nama kaaftanii booda hatattamaan dhiquu akka qabdan ministeerri suuraa Dr. Kaanuun gabaaseera. Barattoonni agriikaalcharii yookaan waa'ee qonnaan wal qabatu yuunivarsiitii irraa eebbifaman yeroo eebba isaanii uffata suufii uffatanii eebbifamuun akka hin danda'amne ministeerri qonna Itoophiyaa ibseera. Akka ministeerri qonna Itoophiyaa kun ibsetti barattoonni kun uffata qonnaan wal qabatu kan akka marxoo fi kuntaa uffatanii eebbifamuu akka qaban ifoomseera. Oduma kanaan wal fakkaatu yuunivarsiitiin Haramaayaa barattoota agriikaalcharii yookaan diippaartimentii muummee qonnaarraa qabxii olaanaa galmeessaniif taa'oo luukaa tokko tokko badhaasuun isaanii diiniin kolleejjii qonnaa Haramaayaa Dr. Akaafaan ibseera. Oduun keenya kanumaa oduu ispoortii istiidiyoo muummeerraa. Oduu ispoortiin wal dorgommii fiigicha meetira 10,000 kan magaalaa Londanitti saree fi bashoo gidduutti taasifameen sareen lafee karaa irraa arguun karaa irraa maquun bashoon injifachuun madaaliyaa sumbaa badhaafamtee jirti. Taphattoonni sarara fuula duraa atkoonni kilaba cabsii biiraa sababa qaala'insa jireenyaa biyya guutuu mudateef kilaba kana gallakkisuun kilaba harakeetiif mallatteessanii jiranii. Biyya teenya Itoophiyaa keessatti erga qaala'insi jireenyaa hammaatee booda namoonni tibsii yoo nyaatan akka waan chaampiyoons liigii nyaatanitti tilmaamuun yoo na amanuu baattan koottaa harka kiyyaa na fuunfadhaa jechaa jiraachuun isaanii ifoomeera. Meekoochi asumaan kilabni Itoophiyaa gaafa waancaa Afriikaatiif dabreessan ga'umsi isaan mul'isan maal fakkaata? Yaa'u yeroo san ga'umsi isaan mul'isan maane wajjin footoo kaaniiti gala kutan Burkina Faasoon hafuuratti kutte. Oduun irraaf qabnu kanumaa afaan banuun keessan kun koofluma. Kan ta'uu barbaaddan maatii keenyaaf ollaa sabiskiraayibii godha hanga feetan kofla. Sabiskiraayibii gootee hin irraanfatin laayikii koflaan barbadeessinaa misaayilaaf taankii. Komantii barreessa yoo qabaattan yaada komantii deebisuuf siif galee waada. Hanqina koflaarraa gaastirik nu qabe ergaa too xumuree awwaaniin katabe. Nu daawwachuu keessaniif galatooma galatooma.